Barreessaan Falmataa Taarraqee Cimdii kitaabota sadii kan inni barreesse. Isa keessaa tokko Kolfeen Aarsaa. Akkamitti kolfanii aarsuun akka danda'amu gara booddeetti kitaabicha keessaatii kan bartan ta'u. Inni biraan Cagaddiidha. Cagaddiin kun immoo seenaa gootota Oromoo jalqabaa kaasee amma har'aatti gama adda addaatiin aartiin, qabsoo siyaasaa, jireenya hawaasummaa keessatti bu'aa guddaa buusan bifa walalootiin kan faarsudha. Inni dhumaa kitaaba saayikooloojii xiinsammuu Oromoon maal qaba, maal dhabee, keessumaa si'aayina isaa, amala isaa egeree Oromootiif karaa tumsuu danda'u mata duree "Faana of dha'u" jedhutti moggaaseeti kan inni asitti walitti nu qabe. Irra deebinee baga nagaan dhuftanii, gara sagantaa birootti dabarra. Sagantaa kana immoo sponsor taasisuutiin kan nu deeggare Inshuraansii Awaashii fi Baankii Awaash, kana malees Bishaan Shaggarii fi Injiinar Nagaraa Dhugumaa, Nagaraa Dhugumaa Construction. Yeroo tokko irraa deebi'aatiin nu galateeffadha. Ulfaadhaatti jecha akka sagantaa keenyaatti walaloo keenya jalqabaa afeerraa. Walaloo kana kan nu dhiyeessinu waloo Taliilee Dirriboo. Dirribaatiin jalqabna, dubaraaf dursaa laannu, ishee gara hojjetu afeera. Bishaan moo abidda? Hurriin akka aaraa aalee, giimiin urjiilee daraaree, qilleensi biiftuu xafarsee afuufee afuufee bobeessee. Xaaxeen qorsa dhukaafamtuu gamanaa gamatti xaaxa'ee, asii qarqara samiidhaa fiixee garasitti dhuka'ee, faca'ee, xaaxa'ee, harca'ee. Addeessi akka gucaa ifee, ifee akka gucaa boba'ee, humna abidda samii ori'ee qaqawwee qaqawweessa'ee, gaa gagagagagag dadadadadadad jedhee haasa'ee. Labooba abidda akkasiin uumamni otoo gubatu, samiin bishaanidha malee abidda miti maa jettu? Kunnoo addeessi barbadoomee gubaa ta'ee gubaa uume, urjiin akka qaanqee abiddaa nama seena, nama ibda. Maarree maal taatan jaranaa? Arraba abidda samiitiin dacheen otoo qulaan cooftuu, samiin bishaanidha malee abidda miti maa jettu? Qaqawwees irraa boba'ee, bakakkaanis citee bu'ee, mukukkulli samiin dhale dachee keenyaa dhaamuu didee. Kunoo lubbuunis ciincoftee, foonis nurratti ashaara'e, dacheen keenya cilee uffatte, bifti isheerraa dhangala'ee, abidda saafaati malee samiin yoomuu bishaan ta'e? Barbadaadha, mukukkulaa, ramacii madaa kulkulaa. Duumessi burqaa dhoofatee, duumessi haroo kuufatee, yandoo otoo gad lakkisuu galaanni samii uratee. Samiin bishaan ta'ee quufee otoo cabbiitti of jijjiiruu, laftis dheebuu ba'ee tufee lolaan otoo irra hiriiruu. Samiin abiddadha jechuun eessaa dhufee? Jedhe kan gubaatuun argin jala dhufee. Kan gaaddisa jala dheesse, ka jidhiisa macheesse, samiin akka bishaan ta'e addunyaadhaaf mirkaneesse. Garuu akka koof akka kee kan qaroon jiruu jalaa jaamte, samiin bishaan miti abidda jedhee addunyaatti himate kan gubate. Kana godhii, sana godhii, asiin ba'ii, achiin bu'ii, keemti kan koo dhaga'ee of dhiisii koottana ta'ii. Ati garba seeraa taate, anis ergamtuu ajajaa, kunoo wal cina jiraachaa miira keenyaaf dhabne haajaa. Qeerrummaan kee toon boba'iin, qarummaan koo toon lola'iin, facaasnee toon biqilchiin, daraarree toon fireessiin. Kunoo harka nu hidhanii miila qofaan isa dhiinne, har'as dirree marra jirti kubbaa keenya manii hin geenye. Kunoo harka nu hidhanii miila qofaan isa dhiinne, har'as dirree marra jirti kubbaan keenya manii hin geenye. Amma kunoo ammas amma aniifati waan haasofnu homaa walitti hin dubbannu. Saafaa umurii waadamaa miiraan otoo waxalamnuu falli jiru. Ijumaan kan wal daawwannu. Fedhii keenya irraa hidhamnee, miira keenyaanis dhaanamnee, jireenya umurii keenya irraa gaadi'amnee sakaalamnee. Akki jaraa, akki baraa haaduu gara lamaan qaraa. Kunis karra, sunis karra, isinis farra, nuyis farra, kam tarra, kamiin dabarra? Kana taane yaa hiriyyee. Tolleetoo lilliin fakkaatiin, horreetoo sanyii kaa'atiin, bareedatti nu waamani, asheetatti nu haamani, kichuumatti nu nyaatanii. Dhumate samiin bishaan abidda jedhee addunyaatti himate kan gubate. Kan gaaddisa baqaa dhabe, tiifuu obsee kan dadhabe, kan dharree dhadhabaane, kan abidda samii taane. Maamaa Afrikaa wucoo yaafnee qola killee sangaa qallee taanetillee ciniinsuu kee of kaltee of kaltii kee awwaaltee mucaa kee guddifatte. Jabbii dhalacoo silga owaasaa maagatte dildhuu ardii qubsiifnee biyya ijaarree. Maamaa Afrikaa maal dhoowwatte godootti gallu. Kallattii maal eebba kitaabaatti kan dabalu ta'a. Eebba kitaabaa kana immoo kan nuuf as baanee eebbisiisan namoota sadan gidduu qabna. Kitaaba to'asofnu kitaaba shani kan Falmataan barreesse waltajjii kanaan garuu kitaaba sadii eebbisiisna. Kitaabni sadan kun as jiru isaan kanarratti mallattoo isaanii kaa'u. Kanaafuu kitaaba dabalatee isaanii kitaabota adda addaa sadan kanarratti hin mallatteessu immoo hanga olaanaadhaan kitaabichi eebbisiisamuusaa yookaan saaqamuusaa kan ibsu ta'a. Afaan Oromoo kan dhiyeessaa turan haala mijate keessatti isaan keessaa fi tokkodha. Bakka jiraattee amma yoo umurii nu dheerattu jalaati kabajaa fi dinqisiifannaa qabdanii bararee dhiyaatee nu ibsadha. Tole barreessaa Falmataa guddaa galatoomii. Dhamaa kee keessa darbitee chaalenjii keessa darbitee guyyaa irraa dhoogeetti guddaa galatoomii. Kan biraa wanti jechuu barbaadu tokko uummanni keenya hin beeku waa walitti nu qabnu as keessatti yoo ilaalu garuu xiqqoo osoo hin taane guddaa nama saalfachiisa maaliif uummata hedduu as keessaa qaba magaalaa kana keessaa miti naannoo biraa irraa asirratti argamuu hin dandeenye. Kanaaf gara fuulduraatti tokkoon tokkoon keenya wanni waan tokko yoo eebbifamu barreessaan tokko weellisaan tokko dhamaatii keessa darbeeti kan bakkee kana gahu. Nuti immoo cina dhaabannee deeggaruu qabnaa gargaaruu qabnaa gara fuulduraatti kana sirreessuu qabnaa. Kanarraa galatoomaa jiraadhaa eebbifamaa. Dabarfadhu warra gootota Oromoo yookaan seenaa gootota Oromoo gaafa dubbisu waan tokkoon argadhe. Innis wal cina deemsisanii kaayyoo Oromummaa isaanii jiraatanii kan darban ta'uu hubanne nus gaaffii yookaan hojii manee diinni keenya guyyaa guyyaatti yeroo yerootti nu laatu sanaan deebisuu akka qabnu dhaamsa koonan dabarfadhaa carraa kan argachuu koof isinis na dhaggeeffachuu keessaniif galatooma. Samaa isa xiraa doonna raatu jimuun fulaa albaadhe sagganee kichuu isa coolligaa danuu argita. Eeyyee. Beekaa toora badii jiraas akka hin jirre gatataa ulfa ji'an kunne gadhoobaasa bakka hin fille arbeessaa kafanarraa hunduu qullaa gadhoobaa daalachooftu daalachaa fakkeessitu waliin dhaa bifa sagal kan gaararraa danuu argita diilallaa cilaattaa. Eeyyeen dhugaa. Calli yoo jettu ofii makee biyyoo teessee qalbii sassaabbattee teessee of dhageesse. Waan ta'e hubattee rakkoo isa qubatee furmaata immoo keessa. Cal yoo jettu haasaan kee xiraa'ee sirratti hin rakkasu. Sammuun furrii horee sitti hin futtaafatu. Cal yoo jettu goofaree garmaama shurrubbaa dhiichisa. Nafxanyaa munaagee rakni nu doorsisa. Yeroo akkasii obsi koo daangaa darbee hidda koo na hoksisa. Gola koo horfomu akkamiin hin callisa. Cal jedhinaan jettu akkamiin hin callisa. Seenaan keessa taree dhufee natti odeessaa tuttuqee na dammaqsaa amma ka'eetuman cal jedhee. Tuttuqaa koo dhufaam qe'ee koorra marsaa maaf callistee immoo qoqqodhee kokkee koo na hudhama. Anis nan dagadhaa. Ammatu kee irraanfadhu dagadhutu inni naan jedhe nan dagadhaa. Sa bara sooree naati koo osoon dhaabbee ilaalu bara gudeedamte. Jira ofiin jechuurra hin jiru jechuudhaaf duutee biyyoota of onneen koo sardamte. irraanfadhaa. Baa namni hin baanne hin baattadheeti joora. Lubbuu dhabdeen of keessatti soora. Bifaaf bifan baanne keessi koo huqqattu inni dhoksee deemu uffannaa dubbatu. Qorqalbii miidhameen jireenyaaf juute. Dukkanaan ulfaa'ee dukkanan naaf deemu. Gadda koof gammachuu osoo addan qoodin yeroon ilkaan yaasu kolfuudhaaf gammadee. Osoon hin eegaleen himimmaan koo dhufa qophee ol darbate. Miixuun koo ciniinsuun tumsee wal jabeessee ifni koos dukkanaan dukkanan mo'ate. Dhugaadha. Anadha raatuun jifuun fulaa maroon maraatichi anadha kan mana isaa gubee qeensaa mancee taa'ee qaqqaammatu. Anadha. Hin agarre isin isan baadhee deemu seenaadhaaf ol kaa'ee namummaa jiruu kooti jiruutu dheebotu reeffa ta'ee ajaa'iba. Nagarre. Anadha. Callisinaan jedha. Callisinaan jetta. Isa kam ilaalee kamiifan callisa? Dhuguma waaqaaf lafa kam ilaalee kamiifan callisa? Gaaffiin koo barootaa deebiinsaa dhufeera. Durii koo beektu. Maal isaan isinitti hima? Simboon jireenyaaf fakkeenyaa galfii. Dhamdhamni mi'aawaa kan hin qabne nuffii. Gola koo keessa ture maaddiin gammachuu. Qoleen kootti hin barre ba'aa minaa baachuu. Hongeef qorri gannaa kan gola koo hin beekne. Gumbiin keessi guutuu kan gadi hin hir'anne. Qaban ture. Har'a callisuu kootiin kunoo utuun dhufee utuun isinitti odeessa. Maaf hin callisaa? Har'a akkuma isin ilaaltan kunoo qaawwa gadi fagoo elaa baadheen ta'a. Himannaa saalfadhee dhokseen maree kaa'a. Isan kaa'e kana mannaba yaadaatiin ittiin hanqaajjaa. Hin baree yoo jedhan guyyaa osoo hin sodaadhu deebisee boodeera. Himimmaan kootiin obseenan onnee koo sossoba. Dhimmisaa jiruu kooti ani lapheen cabaa. Hin agarre misiin hin agarre. Dhuguma hin agarre. Sanbaadhee deemu seenaadhaaf ol kaa'e. Namummaa jiruu kooti jiruutu dheebotu reeffatee ajaa'iba. Moo hin dagattanii? Hin dagattanii? Haadha dhala qabdee asitti maseen. Utuu abbaan ilaalu ilmoon isaa qalamtee gaafa biyyoo seente. Harma irratti baattee ushururuu jechaa haadha ilmoo dhabde. Haadha kiyya jettee boossee soo hawwattu dhala haadha dhabde. Isa lammiin koo na duratti qalame akka hoolaa tokko du'ee kaan immoo jiraan bubuufame bowwaa. Dagattanii. An barbaatumaan daganne hin dagadhus hin dagadhu. Godaannisa jira kan keessa koo nyaatu beenyaadhaan hin fayyu. Dagadhu. Akkamiin hin dagadhaa? Barri tokko darbee barri kaan itti aana. Madaa jaarraa tokkoon olii eenyuun naaf wallaana. Keessi keenya osoo hin qooriin irra keessa nu soofu akka muka mooyyee. Kan bofaasoo jennu jawwee tulluqee dhufe. Qe'ee isaanii nanne qe'ee babbaa koo irratti gareetu alba'ee quufe. Akkamiin hin dagadha? Godaannisa koo falaxaan horfanii qaawwa kootu boollate. Dhugaa koo tulluurraa sobaan gad jigsanii utubaa hoffaadhaan duddana qaban. Akkamiin hin dagadha? Akkamiin hin dagadha? Inni tokkotu nyaatu xuuxama, inni tokkotu qabu lugama, inni tokko badii malee hidhama, inni hafe kiyyoo sobaan qabama. Yoos nagaata. Nagaa! Icciitii garaa koo alagaa agarsiisuun, qabbana garaa koo isa barsiisuun, gadheef karaa banee gola koo barsiisuun, diina ilmoo kootii garbummaan guddisuun, maaddii abbaa kootii gadhee arraabsisuun. Nagaa! Nagaa! Hin maraanne ribaan dammaqee, nagee hoqqana jedhe nagee. Kunoo mata duree walgahii keessanis ilaali misooma investimentii qonna baranaa ida'amuu walitti baquu minxiqirsoo hin barbaadu nagaa walgahii keessan inni kun awwaaminaa nagaa kan miti.